Fraser Xilaahuun, kabajamoo obbo Fraser Xilaahuun, mi'a biyya keessaniin gara waltajjiitti naaf simadhaa. Shab, shaa, shab, shaa, galatooma. Yes, hin dhaga'amu. Haa. Hayyee, hedduu isaan galatoomfannaa. Obbo Fraser Xilahuun, gamana dhuftanii waamicha keenya kabajjanii as waan nu dhuftan hedduu galatoomaa. Kanatti aansuudhaan dipaartimantiirraa morkii olaanaa taasisuudhaan qabxii gaariidhaan, qabxii fooyya'aatiin warra eebbifaman, warra sartifikeeta fi badhaasa isaanii fudhatu gamana yaama. Mee Rabbi mee al tokko hamilee keessanii warra barattoota akkanaa kanaaf hamilee keessanii. Hedduu galatoomaa. Dipaartimantii accounting irraa hin eegala.